Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokko ameen. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Waaqayyo keessan jaalatu. Isinis immoo Waaqayyo kan jaalattan biyya keessas biyya alaa taa'uun jecha dubbii sagalee Waaqayyo ulfaataa barachaa kan jirtan keessaan hunduu maqaa Waaqayyoon akkam jirtu akkami yeroo kana geessanii ameen. Waaqayyo eegee sa'aatii kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u. Qulqulleetti haati keenya dubaroo Maariyaam ergamoonni qulqulloonni Waaqayyoos akka kabaja afaan gosaanitti ol samii irratti ulfinni isaaniif haa ta'u hanga bara baraatti ameen. Mata dureen barumsa keenyaa irraa Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 34 irratti እግዚአብሔር የላከው የእግዚአብሔርን ቃል ይናገራል። inni Waaqayyo isa ergee dubbiidhuma Waaqayyo dubbata. Waaqayyo Hafuura Qulqulluu safaree hin kennu jedha. Egaatee kabajamtoota fi jaalatamtoota Waaqayyo yeroo darbe keessatti kutaa tokkoffaa keessatti barnoota munaafiqootaa yookiin immoo taaddisoo fi ortodoksii tawaahidoon garaagarummaa maalii qabu kan jedhu kan waliin ilaalle keessummaa keenya kabajaa Daaqoon Irkoo Sobbuuqaa wajjin gaaffii deebii taasisaa akka turre beellama qabannee adda baanee kutaa keenya lammaffaa keessatti barnoota biroon qabannee dhiyaanneerra. Barnootichi achuma irraatii jalqabee kan itti fufu yeroo darbe keessatti yaadachiisuudhaaf garaagarummaan ortodoksii tawaahidoo fi taaddisoo maali kan jennu yoo ta'e, ortodoksii tawaahidoon kan isheen amantu Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisaadha, fayyisaa biyya lafaatii, uummata hunduma kan uume isadha, gooftaa gooftotaati jenneeti kan amannu. Isaan immoo Yesuus Kiristoos akka waaqa dhugaa akka waaqa dhuunfaa keetti fudhadhu. Yesuus Kiristoos akka waaqa dhuunfaa isaaniitti kan isaan ilaalanii. Lammaffaa immoo macaafa qulqulluu keessaatti gaafa ilaallu icciita macaafa qulqulluu hunda isaa eeguutii hin danda'anii irraa hir'isu itti dabaluu kana qofa osoo hin taane guyyaa irraa kana keessatti immoo kan waliin ilaallu garaagarummaan guddaan nuti qabnu nuti qulqulloonni kadhannaan qulqullootaa nu gargaara. Kadhannaa qulqullootatiin jireenya cubbuu keessaa gara qulqullummaatti, dukkana keessaa gara ifaatti, dhubee keessaa gara fayyinaatti baana jennee abdanna. Isaan garuu kadhannaan qulqullootaa nun barbaachisu jedhu. Barsiisaan keenya asirratti wanti isin gaafannu kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisu jedhan. Kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisu moo hin barbaachisu? በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። duraan dursee kabajamtoota dhaggeeffattoota tajaajilamoota sagalee Waaqayyoo kan biyya keessaaf biyya alaatti taatanii sagalicha dhaggeeffattan hundumaa maqaa Waaqayyoo gooftaa keenyaa maqaa Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutti sadummaatiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam turtanii akkam jirtu? Akkasuma maqaa qulqulloota Waaqayyootiin nagaan isiniin jedha. Nagaa Waaqayyoo bakkuma jirtan hundumatti isin dhaqqabu jecha Waaqayyo gooftaan keenya sa'aatii isaa fi yeroo isaa eegee guyyaa har'aa kanaan egaa guyyaa beellama kanaatiin kan nu ga'e galanni ulfinni isaa haa ta'u jecha gaaffii gaafatamtan deebisuudhaaf egaa qophaa'otaa akkuma jedhamee macaafa qulqulluu keessatti caqafame sana gaaffii amma obboleessi koo naaf kaasee kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisa moo hin barbaachisu isa jedhuudha. Gaaffii kana yeroo baay'ee kanaan dura akkuma taaddisoo fi tawaahidoon maanni garaagarummaan isaanii jenne ortodoksii tawaahidoon kadhannaa qulqullootatti ni amanti. Warri taaddisoo ta'an kun garuu mataa keenya Waaqayyoon kadhanna malee kadhannaan qulqullootaa walii kadhachuun sun nun barbaachisu jedhanii sila amananiif kanarratti immoo bataskaanni keenya kaleessas har'as borus hanga bara baraattiyyuu kadhannaan qulqullootaa nu barbaachisaa jenneeti kan amannu. Nu barbaachisas immoo kanas immoo kan jenne nuti gaa lafaa kaaneeti akkasumatti yookiin fedhuma mataa keenyatiin kaaneeti miti. Waaqayyo gooftaan kadhannaan nama qajeelaa tokko warra cubbamootaaf akka ta'uu danda'ullee dursee iyyame jechuudha. Isa kana kan iyyame Waaqayyoodha. Inni tokko isa tokkoof akka kadhatu Waaqayyo ni barbaadas ni jaalatati. Mee fagoo hin dhaqnu. Hamma akkuma amantiitti namni kamiyyuu waldaan kamiyyuu jechuudha. Nama dhukkubsatu tokkoof ni kadhata moo hin kadhatu yoo jennee ilaalle waliif kadhata.
yaa obboleessa koo na dhukkubee waaqayyo naaf kadhadhu, yaa obboleettii koo waaqa naaf kadhadhu jedhanii namoonni walitti ni himatu jechuudha. Namoonni gaafa walitti himatan inni itti himatame suni yaa waaqayyo obboleessa koo obboleettii koo naaf fayyisi jedhanii ni kadhatu. Nuti egaa namni dadhabaan namni cubbamaan lafa kanaa kana kan waliif gochuu dandeenyu yoo ta'e qajeelonni immoo nurra qulqulluu ta'an nuuf hin kadhatanii waaqayyo nuuf hin kadhatan yoo jenne nuti isaan irra ni caallaa jechuu fakkaata waan ta'eef qajeelonni nuuf ni kadhatudha akka amantii keenyatti. Mee macaafa qulqulluu keessatti seera uumamaa boqonnaa 20 lakkoofsa 7 irratti yoo fudhanne Abimelek namni jedhamu haadha manaa Abrahaam dhoksaatti jalaa fudhate. Yeroo inni fudhachuuf yaadu sanitti waaqayyo maal jedheeni Abimelekiin ati gara Abrahaam deemi innoo raajidha siif kadhata atis immoo ni jiraatta jedheeti. Abimelek gara eenyutti deebise? Gara Abrahaamitti deebise. Abrahaamis immoo Abimelekiif waaqayyoon kadhate. Waaqayyos immoo yakka isaa sana isaaf ni dhiisee jedha. Asirratti amma qaama sadii argina. Qaama itti kadhatamu yookiin itti araarfamu. Qaama immoo isaaf araarfamu barbaadamu fi qaama araarsutu jira jechuudha. Abrahaam as keessatti amma qajeeladha. Nama waaqayyooti. Inni araarsadha. Abimelekii fi waaqayyo walitti araarse. Waaqayyos immoo araarsummaa Abrahaam kana hin ciggaane ni fudhate. Gama biraatiin immoo macaafa qulqulluu asirratti otoo gara sanitti hin darbin daaqone fakkeenyaaf Abimelekii yeroo sanatti haadha manaa Abrahaamidha jechuudha akka nu galuu danda'uuf kan inni fudhate. Gaafa sana haadha manaa namaa fudhachuun immoo qajeelummaa miti hojii ammeenyas waan ta'eef iyyuu waaqayyo Abimelekitti eekkame yookiin immoo itti muufate. Muufannaa isaa kanaaf immoo Abimelek gara waaqayyootti deebi'ee yaa waaqayyootti garbicha kee hin balleessitaa jedhee gaafa inni kadhatu kadhata kee mitiiti garbichi koo Abrahaam siif haa kadhatu gara isaa deemi ani immoo isaaf jedheetinani yakka hojjette kana siif dhiisa jedheeti kan inni gara sanitti deebisee jechuudha miti. Eeyyan amma sa'aatii keenya sila nun gahu jedheen gaggabaabsee iyyuu malee seenaan isaa hin dheerata sa'aatii keenya faana deemuudhaaf baay'ee gaariidha. Yaanni ati kaafte yaanni ati jette kun sirruma. Waaqayyo gaalaala kadhannaa Abimelek kadhate sana anuu nan fudha bakka hin ga'a innati na kadhatte hin jenne deemi gara Abrahaam inni siif haa kadhatu jedhe waaqayyo ni iyyame jechuudha. Dabalataanis immoo macaafuma kakuu moofaa keessaa osoo hin bayini Iyyoobii boqonnaa 42 lakkoofsa 8 irratti firoota Iyyoob kan ta'ani jecha isaaniitiin Iyyoob yeroo rakkatee jiru sanatti Iyyoob jecha isaaniitiin mammadeessanii gaddisiisallee nama isa jajjabeessu fakkaatanii madaa isaa keessa tuttuqaa turanii akkasumas waan waaqayyotti dheekkamee Iyyoobin balleessuuf ka'e fakkeessanii Iyyoobin canqaa turanii. Kanarraa isin kan ka'anii yakka isaanii sana immoo ofirratti beekanii maal godhani gara waaqayyoo dhaqani jedha. Waaqayyo kadhachuu gaafa deemanii deemaa Iyyoob garbichi koo isiniif haa kadhatu isinis kennaa qabadhaatii gara Iyyoobin dhaqaa jedheeni jechuudha waaqayyo. Isaanis gara Iyyoob dhaqani harka isaanitti waa qabatanii kennaa qabatanii har'a akkuma nuti bataskaana Tagla Hayimaanoot bataskaana qulqulleetti haadha keenya Dubree Maariyaamii bataskaana qulqulluu Miikaa'el bataskaana qulqulluu Uraa'el bataskaana qulqulluu Goorgis faa bataskaana qajeelotaa kana gaafa deemu harka keenya irratti xo'aafii shaamaa zabiibii hiixaana karbee kennaa garaagaraa sana qabanne waaqayyo nuuf kadhadhaa jechuuf gara mana isaanii deemnu sana firoonni Iyyoob suni harka isaanitti kennaa Iyyoobiif dhiyeessanillee qabatanii dhaqaniiru Iyyoobin waaqayyo nuuf kadhadhu nutoo yakkineerra jedhan. Iyyoobis immoo waaqayyo isaaniif kadhate jedha. Waaqayyos immoo kadhannaa Iyyoob sana ni fudhate jedha. Egaa kakuu moofaa keessatti akkuma ragaa kanaan arginu kadhannaan kakuu moofaa keessatti illee kadhannaan qajeelotaa akka ture ni hubanna. Kakuu haaraa keessattis immoo yoo fudhanne wangeela Maatiyos boqonnaa 17 lakkoofsa 15 hanga 20 irratti seenaa mucaa dhukkuba gaggabdootiin rakkatee jiru tokko argina. Mucaan tokko dhukkuba gaggabdoo yeroo itti ka'u ibiddatti kan isa kuffisu daandii irratti kan isa kuffisuun jireenya guutuu rakkachaa ture jedha.
Kanarraa ka'uudhaan abbaan mucaa sanaa immoo gara gooftaa keenya gara Iyyasuus Kiristoos dhufeetu maaloo yaa Waaqayyo gooftaa koo mucaan koo kunoo dhukkuba kanaan rakkateetu jira. Maaloo naa fayyisi. Qalbii isaatti naa deebisi, sammuu isaatti naa deebisi jedhee gaafa kadhatu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos kadhannaa abbaan suni mucaa isaatiif taasisan sana fudhateetu mucaa suni akka fayyu godhe hafuura hamaa sanas keessaa buteetu balleesse gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos jedha. Kanaaf egaa kakuu haaraa keessattis kakuu moofaa keessattis kadhannaan qulqullootaa akka barbaachisu macaafti qulqulluun nu deeggaraa. Nutis macaafa qulqulluu fi dubbii isaa kanaan qabanne qulqulloonni akka nuuf kadhatan qajeelonni akka nuuf kadhatan sana ni amanna. Bataskaanni keenyas immoo kadhannaa qulqullootatti ni amantii jechuudha. Egaan daakon baay'ee gaariidha. Guutummaatti kadhannaan qulqullootaa nu barbaachisaa jechuudha. Qulqullichi Phaawulosis ergaa isaa gara Tasaloniqeetti erge Tasaloniqee 1:5 irratti obboloota koo nuufis kadhadhaa yaada qulqullaadhaan dhungachuudhaanis obboloota hunduma nagaa gaafadhaa. Adaraa gooftaa ergaan kun obboloota hunduma bira hundumaaf haa dubbifamu. Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos si waliin haa ta'u jedhe. Egaati qulqulloonni abbaan keenya qulqullichi Phaawulos ergaawwan hedduu 14 kan barreessisi addunyaa kana guutuu sagalee wangeelatiin kan mi'eesse yoo ta'e iyyuu ganaa deebuutiin warra tajaajilamaa jiraniin obboloota koo nuufillee kadhadhaa jechuun kadhannaan warreen xixiqqoo qofaaf osoo hin ta'in warreen isaaniif ol jiraniifillee akka ta'u nu barsiisee jira waan ta'eef kadhannaan qulqullootaa nu barbaachisa. Isaan garuu taaddisoonni jechuudha kadhannaan qulqullootaa nu barbaachisu jedhanii waan amananiif garaagarummaan keenya inni guddaan isa kanadha jechuudha. Gaaffiin lammaffaa irratti qulqulloonni erga du'anii booda dubbachuu hin danda'anii jedhan. Isinoo maal jettu asirratti? Gaariidha egaa. Namni nama jibbee tokko nama gurraachaniyyuu ati diimadha jedha. Nama diimadhaan immoo ati gurraacha jedha waan ta'eef egaa jalqabumayyuu akkuma kaafnee ilaalle isaanoo qulqulloota walii galtees hin qabanii qulqullummaadhaanis fedha hin qabanii. Waaqayyo gooftaan keenya Le'oota 19:2 irratti ani qulqulluu akkan ta'e isinillee qulqulluu ta'a jedhe. Kennaa qulqullummaa kana kan kenne Waaqayyo waaqummaa isaatirraa kennaa qulqullummaa kana ilmaan namootaatiif kenne namoota hedduu ofitti siqsee namoota hedduudhaanis hojii isaa raawwachuutti jira jechuudha Waaqayyo. Haa ta'uuti malee qulqulloonni edda du'anii jedhan egaa warri manaafiqootaa kun yookiin warri mormitootaa kun edda du'anii dubbachuu, gaafachuu, kadhachuu waanuma tokkollee hin dhagaane hamma guyyaa firdiitti isaanoo akkuma duudatti callisanii taa'u jedhaniiti kan amanani. Bataskaanni keenya garuu bataskaanni Ortodoksii Tawaahidoo isa kana hin mormiti. Foontu lubbuuf jecha jiraata malee lubbuutu fooniif jiraata miti. Har'a nuti gaafa dubbannu kana harraba keenya ishii foonitu dubbata odoo hin taane lubbuudhani harrabni kun dubbatti. Osooti fooniif duwwaa jiraanna ta'e gaafa duune harrabni keenya maaf hin dubbattu? Miilli keenya maaf hin deemtu? Hasiin bismaarri na waraane saaxinii keessatti jettee maaf falmattu turte? Dubbachuun, deemuun, ilaaluun hangoo lubbuuti. Lubbuun namootaa gaafa foon du'u faana kan du'u odoo hin taane lubbuun jiraattudha. Kanaaf immoo ragaa macaafa qulqulluu keessatti wangeela Luqaas 16 irraa kaasnee qulqulloonni akka dubbatan ni argina. Luqaas 16:19-26 irratti seenaa tokko argatta yookiin seenaa tokko arganna. Innis maanni sooressa Alaazarii fi sooressa Nawwee jedhamuu fi hiyyeessa Alaazar jedhamu tokko gidduutti waan ta'e ilaalla. Macaafti qulqulluun kan nu dubbisiisu sooressi kun Alaazariin cunqursaa ture jedha. Lafarratti Alaazar beela'ee qaamni isaa ciccitee jireenya rakkoo jireenya siqaayii keessa ture. Sooressi sun immoo wanta Alaazar nyaatu wanta inni dhugullee wanta inni uffatullee iddoo bultiillee isa dhorkatee barri isaa fuulduratti yookiin balbala isaa fuulduratti bara baay'eedhaaf jireenya rakkisaa keessa jiraate jedha. Alaazar jechuudha. Guyyaa kaan egaa duuti
seera uumamaa waan ta'eef guyyaa tokko hiyyeessa sana fudhachuudhaaf hin dhufte jedha. Waaqayyos hiyyeessa sanaaf lubbuu isaa gaafa keessaa fuudhu ergamoonni Waaqayyoo dhufaniitu lubbuu isaa sana fuudhanii Abrahaam isa bara baay'ee dura boqotee ture sana bukkee kaahanii jedha samiirratti. Bukkee Abrahaam kaahanii jedha. Gannata sana keessa kaahanii. Booda keessatti immoo namichi sooressu sun egaa duuti atoo sooressa ati diimaadha, ati dheeradha, ati gabaabaadha, ati furdaadha, ati huqqataadha, ati qallaadha jettu waan ta'eef duuti ni dhufteef jedha sooressa sanaaf illee. Edda du'ee ergamoonni seexanaa fudhatanii lubbuu isaa sana ibidda Si'ool keessa buufatanii jedha. Ibidda Si'ool keessa taa'etu jedha. Ilaala du'e gaa foon irraa hadda bayamma. Lubbuudhaan eessa jira? Si'ool keessa jira. Alaazar immoo lubbuun eessa jira? Bukkee Abrahaam gannata keessa jira. Waliin dubbachuu jalqabanii jedha. Sooressichi sun ibidda Si'ool keessa taa'etu jedha. Macaaftiin Luqaas boqonnaan 16 irraa kaasnee hanga 26tti. Asii ol ilaalee jedha laalaa. Amma ijji isaa isheen sun inni argiti gaa. Asii ol ilaaleeti. Alaazarii fi Abrahaam inni arge jedha. Sooressi suni akkasis jedhee kadhate. Maaloo yaa abbaa koo yaa Abrahaam dheebodheeraa bishaan Alaazarii naaf ergi jedhee kadhate. Ilaala lubbuun ni dheebottes ni kadhattes ni gaafattes ni argitis. Abrahaamis immoo deebisee maal jedhe? Alaazar lafarratti jireenya gaarii jiraachaan turre, lafarratti beela'aa ture, lafarratti rakkachaa ture. Ati garuu bal'inatti gammachuutti jiraachaa turte. Har'a garuu inni immoo gammachuutti gaarummaatti jiraata. Ati garuu lafarratti quuftee waan jirtuuf har'a immoo jireenyi kee jireenya ibiddaa keessa. Kanaaf Alaazaris gara kee hin dhufu, nuunis gara kee hin dhufnu. Annuyii fi si gidduu ayyallaa guddaatu jira jedhe. Waliin dubbatan ilaala. Abrahaamis edda boqotee tureera. Maaf dubbateera? Akka yaada jara sanaa fudhanne. Alaazar ni dubbata. Abrahaam ni dubbate. Deebi'eet immoo sooressi sunillee ibidda Si'ool keessa taa'ee dubbate jechuudha. Lubbuun hin dubbattu, hin kadhattu jechuu hin dandeenyu jechuudha. Deebi'ees immoo maal jedhe sooressi suni? Egaa akkana yoo ta'e obboloota 5 qaba. Isaanillee gara na hin dhufe kana akka hin dhufne jedhe immoo deebisee kadhateef ilaala. Cubbamaan suniyyuu inni ibidda Si'ool keessa jiru suniyyuu obboloota isaa biyya lafaa sanarraa ni kadhate jechuudha. Kanaaf asirraa kan hubannu namni edda du'ee booda lubbuun jiraattudha. Kan du'e jennu fooni. Foon biyyoodha. Biyyoottis deebita jedhe Waaqayyo jalqabumayyuu jechuudha. Gama biraatiin immoo yoo fudhanne gooftaan keenya, waaqni keenya, uumaan keenya Iyyasuus Kiristoos maal jedhe? Osoo jiruu kan natti amanu yoo du'eyyuu inni jiraatadha malee du'aa miti jedhe. Egaa jaroonni kun kan isaan rakkise warra taaddisoo kana. Amantii isaaniit akkanatti isaan qajeelche edda du'anii booda jireenya hin qabani. Akkuma amantii keessiif haa ta'u kan jedhameefis kanaaf. Kanaaf isaan lafarratti duwwaadha kan jiraatan isa booda hin jiraatani jechuudha. Ofirratti murteessanii jechuudha. Gaan baay'ee gaariidha. Walumaa galatti qulqulloonni erga boqotanii booda akka dubbatan Abrahaam irraa fi sooressa Nawee kanarraati hubachuutii ni dandeenya. Akkasumallee qulqulloonni warra isaan jala jiran cubbumoota irratti waaqota akka ta'anii fi Waaqayyo kennaa guddaa isaaniif kennee jira jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa laallu macaafa qulqulluu keessaati. Egaan wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 34 irratti warra isaan jala jiranitti qulqulloonni cubbumoota jalatti waaqota akka ta'an gooftaan keenya Yesuus Kiristoos aangoo isaaniif kenne. Yesuus Kiristoos immoo anoo isiniin waaqota isiniin jedheera kan jedhu seera keessan keessatti caafamee jira miti. Waaqayyo warra dubbiin isaa itti kennameen waaqayyoota jedheera waan macaafni qulqulluun jedhus hin diigamu jechuun macaafni qulqulluun akkaataa kanaan dhugaa isaanii ba'aa jira waan ta'eef qulqulloonni waaqayyoo qulqullootadha. Waaqayyotu aangoo isaaniif kenne. Gurri waaqayyoos gara warra qulqullootaa, ijji isaanis gara warra qulqullootaa ilaala jechuun macaafni qulqulluun akkuma dubbatu kadhannaan nama qulqulluus kennaa ishiitiin aangoo guddaa waan guddaa raawwatti jedheera waan ta'eef iyyuu qulqulloonni kennaa isaaniitiin waaqayyo kennaa isaaniin kennetti fayyadamuun
cubbamootaaf qulqulloota walitti araarsuu danda'u. Akkasumallee warra dhukkubsatan fayyisuu danda'u. Warra du'an illee kaasuu akka danda'an kutaawwan macaafa qulqulluu keessatti dubbatamee jira waan ta'eef iyyuu egaa garaagarummaa guddaan ortodoksii fi taaddisoo gidduu jiru. Qulqulloonni akka barbaachisan ortodoksiin ni amanti, isaan immoo hin barbaachisu. Hin barbaachisan jechuun garuu ofii isaanii immoo namaaf akka kadhatan. Isaaniif waaqni dhaga'u. Qulqulloota warra isaanitti dhiyoo jiranitti warra waaqayyotti dhiyoo jiranii dhaga'uu hin danda'u yoo jenne asuma irratti iyyuu jarreen kuni macaafa qulqulluu hubachuu waan hin dandeenyeefu waaqayyo laphee qulqulluu isaaniif haa kennu isaaniin jenna. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii waaqayyoo mata dureen barumsa keenyaarraa kutaa keenya asuma irratti kan xumurru yoo ta'u yeroo itti dhufu keessatti immoo kutaa biraatiin walitti deebina. Waaqayyo eegee tiksisaatii kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u. Barsiisaa keenya maqaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota maatii waaqayyootiin guddaa isin galateeffanna. Waaqayyo sagalee jireenyaa isin haa dhageessisu. Bara tajaajila keessa isiniif haa dheeressu. Kutaa itti aanu irratti qabannee kan dhiyaannu ta'a jechuudha. Ameen. Waaqayyo hunduma keenya iyyuu nu haa eebbisu. Anaanis isinis nama eebbaa nu haa taasisu. Amantii keenyan immoo jabeessee nu haa dhaabu. Akkuma waadaa gallegaa sagantaa itti aanu keessatti wal arginaa. Galatoomaa eebbifamaa. Waaqayyo nu haa eebbisu. እሺ ወንድማ ከኛ ወፋና ዋቀዩ አተው ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክብር ይቆየን። መቃባ ከንልማ ከነፍሮ ቁልቁሉ ሰደው ዋቀዩ ተኮ አሜን። ከበጀምቶታ ፊ ጃለተምቶታ ማቲ ዋቀዩ ከስን ጃለቱ እስንስሞ ዋቀዩ ከን ጃለተን ቢየ ኬሰስ ቢጃላታውን ጀቸ ድቢ ሰገሌ ዋቀዩ ልፋታ በረቻ ከን ጅርተን ከሳኑን እንዱ መቃ ዋቀዩ ነከም ጅርቱ akkami yeroo kana geessanii ameen. Waaqayyo kee saatii kanaan kan nugee maqaan isaa kan galateeffame haa ta'u. Qulqulleetti haati keenya dubaroo Maariyaam ergamoonni qulqulloonni Waaqayyoos akka kabajaaf aangoo isaaniitti ol samii irratti ulfinni isaaniif haa ta'u hanga bara baraatti ameen. Mata dureen barumsa keenyaarraa Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 34 irratti እግዚአብሔር የላከው የእግዚአብሔርን ቃል ይናገራል። inni waaqayyo isa ergee dubbiidhuma waaqayyo dubbata. Waaqayyo afura qulqulluu safaree hin kennu jedha. Egaati kabajamtoota fi jaalatamtoota waaqayyo yeroo darbe keessatti kutaa tokkoffaa keessatti barnoota munaafiqootaa yookiin immoo taaddisoo fi ortodoksii tawaayidoon garaagarummaa maalii qabu kan jedhu kan waliin ilaalle. Keessummaa keenya kabajaa daaqoon irkoo sobbuuqaa wajjin gaaffii deebii taasisaa akka turre beellama qabannee adda baanee kutaa keenya lammaffaa keessatti barnoota biroon qabannee dhiyaanneerra. Barnootichi achuma irraatii jalqabee kan itti fufu yeroo darbe keessatti yaadachiisuudhaaf garaagarummaan ortodoksii tawaayidoo fi taaddisoo maali kan jennu yoo ta'e ortodoksii tawaayidoon kan isheen amantu waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisaadha. Fayyisaa biyya lafaatii. Uumoota hunduma kan uume isadha gooftaa gooftotaati jenneeti kan amannu. Isaan immoo Yesuus Kiristoos akka waaqa dhugaa akka waaqa dhuunfaa keetti fudhadhu. Yesuus Kiristoos akka waaqa dhuunfaa isaaniitti kan isaan ilaalani. Lammaffaa immoo macaafa qulqulluu keessaatti gaafa ilaallu icciita macaafa qulqulluu hunda isaa eeguutii hin danda'ani. Irraa hir'isu itti dabalu kana qofa osoo hin taane guyyaa irraa kana keessatti immoo kan waliin ilaallu garaagarummaan guddaan nuti qabnu. Nuti qulqulloonni kadhannaan qulqullootaa nu gargaara. Kadhannaa qulqullootatiin jireenya cubbuu keessaa gara qulqullummaatti, dukkana keessaa gara ifaatti, dhubee keessaa gara fayyinaatti baana jennee abdanna. Isaan garuu kadhannaan qulqullootaa nun barbaachisu jedhu. Barsiisaan keenya asirratti wanti isin gaafannu kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisu jedhan. Kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisu moo hin barbaachisu? በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። duraan dursee kabajamtoota dhaggeeffattoota tajaajiltoota tajaajilamoota sagalee waaqayyoo kan biyya keessaa biyya alaatti taatanii sagalicha dhaggeeffattan hundumaa maqaa waaqayyoo gooftaa keenyaa maqaa waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti sadummaatiin nagaan isin gaafadhaa akkam turtanii akkam jirtu. Akkasuma maqaa qulqulloota waaqayyootiin nagaan isiniin jedha. Nagaa waaqayyoo bakkuma jirtan hundumatti isin haa dhaqqabu jecha waaqayyo gooftaan keenya sa'aatii isaa fi yeroo isaa eegee guyyaa har'aa kanaan egaa guyyaa beellama kanaatiin kan nu ga'e galanni ulfinni isaa haa ta'u jecha
Gaaffii gaafatamtan deebisuudhaaf egaa qophaa'otaa akkuma jedhamee macaafa qulqulluu keessatti caqafame sana gaaffii amma obboleessi koo naaf kaasee kadhannaan qulqullootaa hin barbaachisa moo hin barbaachisu isa jedhuudha. Gaaffii kana yeroo baay'ee kanaan dura akkuma taaddisoo fi tawaahidoon maanni garaagarummaan isaanii jenne ortodoksii tawaahidoon kadhannaa qulqullootatti ni amanti. Warri taaddisoo ta'an kun garuu mataa keenya waaqayyoon kadhanna malee kadhannaan qulqullootaa walii kadhachuun sun nun barbaachisu jedhanii sila amananiif kanarratti immoo bataskaanni keenya kaleessas har'as borus hanga bara baraattiyyuu kadhannaan qulqullootaa nu barbaachisaa jenneeti kana nu barbaachisas immoo kanas immoo kan jenne nuti gaa lafaa kaaneeti akkasumatti yookiin fedhuma mataa keenyatiin kaaneeti miti. Waaqayyo gooftan kadhannaan nama qajeelaa tokko warra cubbamootaaf akka ta'uu danda'ullee dursee iyyame jechuudha. Isa kana kan iyyame waaqayyoodha. Inni tokko isa tokkoof akka kadhatu waaqayyo ni barbaadas ni jaalatasi. Mee fagoo hin dhaqnu hamma akkuma amantiitti namni kamiyyuu waldaan kamiyyuu jechuudha. Nama dhukkubsatu tokkoof ni kadhata moo hin kadhatu yoo jennee ilaalle waliif kadhata. Yaa obboleessa koo na dhukkubee waaqayyo naaf kadhadhu, yaa obboleettii koo waaqa naaf kadhadhu jedhanii namoonni walitti ni himatu jechuudha. Namoonni gaafa walitti himatan inni itti himatame suni yaa waaqayyo obboleessa koo obboleettii koo naaf fayyisi jedhanii ni kadhatu. Nuti egaa namni dadhabaan namni cubbamaan lafa kanaa kana kan waliif gochuu dandeenyu yoo ta'e qajeelonni immoo nurra qulqulluu ta'an nuuf hin kadhatanii waaqayyo nuuf hin kadhatan yoo jenne nuti isaan irra ni caallaa jechuu fakkaata waan ta'eef qajeelonni nuuf ni kadhatudha akka amantii keenyatti. Mee macaafa qulqulluu keessatti seera uumamaa boqonnaa 20 lakkoofsa 7 irratti yoo fudhanne Abimelek namni jedhamu haadha manaa